Akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota keenya guyyaarraa yaada keessan irratti hundaa'uudhaan gosa barnoota Ingiliffaa qabannee isinii dhufnee jirra. Warroonni mana kanaa keenya kanaaf haaraa taatan sabiskiraabii, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa, wal biraa gahuu hin dagatinaa siin jenna. Qormaanni ifa baruu odaa ispeeshaal boordingii sekondarii iskuul gireed 8 entiraansii egzaaminashin jedha. Gosa barnoota Ingiliffaa kan barnoo bara 2017 biroon barnoota Oromiyaa qopheesse jechuudha. Akkuma kanaan dura qormaata gosa barnoota saayinsii fi afaan Oromoo isiniif hojjechaa turre. Har'a immoo gosa barnoota Ingiliffaa qabannee isiniif dhufnee jirra. Asumaan warroonni mana kana keenyaaf haaraa taatan sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Gaaffii tokkoffaan as an Ethiopian citizen what do you think is expected from us jedha. Egaa isin waayilaa beeksii paragraafii waayilaa beeksii kana gaa ni dubbistanii awwaan dubbisee jiruuf amma gaaffii numan isiniif hojjedha. Isin viidiyoo dhaabdanii irratti dubbisuu dandeessanii. Gaaffii tokkoffaan as an Ethiopian citizen what do you think is expected from us jedha. Akka lammii Itoophiyaa tokkotti maal gochuutu nurraa eegamaa jechuudha. Shi'aan A. Make effort to defrost their habitat jedha. B. Do nothing jedha. C. Make effort to conserve jedha. D. Do something to result them jedha. Deebii sirrii kan qabatee jiru gaa C kan jedhu make effort to conserve kan jedhu kana kunuunsuuf carraaqii gochuu kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa number 2 question number 2 gaaffii lakkoofsa lamaffaan what makes waayilaa beeksii unique animal jedha. Waayilaan bineensa irraa addamaatu maaltu isa taasisaa jedha. A. Popular everywhere. B. No more existing. C. Only males are poached. D. Rare species. Deebii sirrii kan qabatee jiru gaa D. Rare species kan jedhu kana ta'a jechuudha. Saniif malee sanyii baay'ee gariiba yookiin xiqqoo ta'e jechuudha. Kanaafuu deebii sirrii kan qabatee jiru D kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa sadaffaan which one of the following is not mentioned as cause for the disappearance of waayilaa beeksiidha. Kanneen armaan gadii keessaa kamtu akka sababa dhabama waayilaatti dubbicha keessatti hin ibsamne kan keeyyaticha keessatti yookiin dubbicha keessatti kan hin ibsamne kamii jedha. Gaaffii eerra ka jiru reporting them in laboratory jedha. B. Poaching jedha. C. Habitat loss jedha. D. Competition with domestic livestock jedha. Deebii sirrii kan qabatee jiru A ka jedhu kana reporting them in laboratories ka jedhu. Laboratorii keessatti akka baay'atu gochuu kanan kun hin ibsane jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 4 question number 4 when do male waayilaa rejoin the group. Kormaan waayilaa yoom gara gareetti yookiin gara tuutaatti deebi'a jedha. Gara gareetti yookiin gara tuutaatti yeroo kam deebi'a jedha. A. During migration. B. During mating season. C. When they attack their enemy. D. When they graze kan jedhu kana saniifuu deebii sirrii kan qabatee jiru B. During mating season yeroo walqunnamtii yookiin waqtii walqunnamtii saalaa raawwachuu jechuu gara qoontiitti tuutaatti yookiin gara gareetti deebi'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 4 yookiin question number 5 the word mature in paragraph 2 means jechi mature jedhu paragraph lamaffaa keessatti hiikaan jecha kanaa maal jedha. A. Young. B. Old. C. Infant. D. Undeveloped. Deebii sirrii kan qabatee jiru B. Old kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 6 the word which in paragraph 2 paragraph 1 refers to. Paragraafii tokkoffaa keessatti jechi which jedhu maal ibsa jedha. A. E. Horn. B. Female. C. Male. D. Walias. Deebii sirrii kan qabatee jiru which jedhu wantoota bakka bu'a waan ta'eef saniifuu horn kan jedhu gaafa jechuu yookiin gaafota kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 7ffaan contextual
meaning hiika jechoota jechuudha. Hiika jechoota. Lakkoofsa torbaffaan he wanted to study the Gada culture of Oromo in research. He wanted and meet the indigenous older in Borana jedha. Indigenous jecha jira sararame kana indigenous kan jedhu kun hiikaan jecha kana maali jedha. Native, B external, C foraging, D outside. Indigenous jechuu jecha jedhu kana deebisee kan jiru native dhalataa naannichaa biyya keessaa jechuudha. Saniifuu native kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 8. The soldier had abundant logistic, hence they didn't have to worry about it. Jechi abundant jedhu hiikaan jecha jira sarame sun deebii isaa kan ta'uu danda'u maa kamii jedha. A storage, B interesting, C more than enough, B continuous, D continuous. Deebii sirrii kan qabatee jiru C kan jedhu kana abundant jechi jedhu more than enough kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 9 grammar jedha. Caasluga jechuudha. They decided dash business together jedha. A starts, B to start, C started, D starting. Deebii sirrii qabatee jiru B to start kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 10 dhifama. Gaaffii lakkoofsa 10 the child was playing game dash his mother was washing his clothes. Playing game bakka duwwaa kan guutuu danda'u kam jedha. A when, B where, C because, D while. Deebii sirrii kan qabatee jiru D while kan jedhu kana ta'a. Utuu yeroo sana jechuu kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 11 in my while life I dash hippopotamus. A had never seen, B was living with, C have never seen, D lived. Deebii sirrii kan qabatee jiru C have never seen kan jedhu kana ta'a jechuudha. Gaaffii lakkoofsa 12 if you eat your lunch on time and get satisfied, you dash your class attentively. A will attend, B would attend, C would have attended, D don't have to attend it. Deebii sirrii kan qabatee jiru will attended. Conditional sentence type 1 dha. Kun garee if clause keessatti gochima amma at get yoo qabaanne gara main clause keessatti will plus verb 1 will attended fayyadamne jechuudha. Saniifuu deebii sirrii kan qabatee jiru kan jedhu kana ta'a jechuudha. Saniifuu warroonni mana keenya kanaaf araatatan guyyaa irraa hanguma laaf gaaffii lakkoofsa 1 hanga 12 isiniif hojjenne mana keenya yaada keessan irratti hundoofne isiniif xumura paartii lamaffaan itti fufa. Warroonni mana keenyaaf araatatan sabskraabii godhaa nu jajjabeessaa. Dogoggoraa argameef